Rabbiin keenya fedhe inshallah share godhaa sagantaa tana nama hunda bira nu dhaqqabsiisaa. Sagantaa xiqqashoo waa'ee amantii teenya irratti hordoftuu irraa dubbanna xiqqoo inshallah. Duba dhiyeenya kana miidiyaa garaagaraa gubbatti wanni deemaa jiru, wanni arkaa jirru waa'ee siigaltee miti gorsaa muummee ministeera Itoophiyaa ja'anii fi haala siigaltee amantii teenya irratti inshallah waan takka takka ka'aa jiru. Waan soba ta'e arkitee miti yaada mataa isaa faa qopheeffatee namni tokko tokko dubbatu irraa arkine. Duba nutillee walumaa galatti wanni nuti godhuu qabnu maali? Akka nama islaamaa takkatti seenaalee keenyaa fi amantii teenya irratti waan siigaltee dhiibbaa fidaa akkamitti karaa nagayaatiin firraa ittisnaa, karaa nagayaatiin akkamitti siigaltee miti waan kana tolchinaa waan jiru irratti obboleessa kiyya har'aan tana Abdulaziz Ahmad Umarii wajjin hin jira inshallah. Egaa gaafii gaafadhuu fi achumaanuu salaamata inshallah gaafii deebii xiqqoo takka waliin goona. Yaada marii jechuu marii waan amantiin islaamaa Rabbiin kitaaba keessatti wal mari'adhaa jee. Mee akkamitti nuti wal mari'annee naaf inni nu sabni keenya bal'aan irra guddaan isaa muslimni akkami wal mari'achuu qabaa haala qabus irraa dubbanna inshallah. Sanirratti mata duree keenya yoo dubbistan share walii godhaa. Nugus Najjaashiin islaama ture, warri eejoo eedha, warri noojoos ni bara waan hundaa'u akkana laalla jechuudha. Mee obboleessa kiyya salaamtaas jeeni peejii kiyya kanarraa har'a dhuftee keessummaadha. Bunaas hojjaa shaayis quxxiis waan adda addaa fida. Akkanuma harka goggogaa natti hin dhufina, har'a keessummaan qaba inshallah. Mee waa'in miidiyaa irra deemaa jiru waan hedduu dhagayamaa jira. Keessaafuu waan amantii wajji wal qabataa deemu isa irra hamaa ta'e. Si galtee? Amantii islaamaa tana Nugus Najjaashiin islaama hin turree jaa gabaabdutti dura. Mee akkami maal amantitti wanni ati bartee wanni ati irraa beektu mee maal inshallah salaamtaas naa jeeni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota hordoftoota peejii obboleessa kiyyaa Bahar, duraan dursee insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbi سبحانه وتعالى bakka kheyrii tanatti Rabbi سبحانه وتعالى nu qabe. Obboleessa kiyya Bahar, atillee namtu جزاك الله خير. Asirratti yaada gartee sila amma deemaa jiru hawaasa keenya keessatti jechuudha waliin ibsachuudhaaf insha Allahu ta'ala. Dhugumatti nujus yookaan immoo nugusa Najjaashiin eenyu ture waan jiru takka gaafii ammaan tana hawaasa keenya miidiyaa irra deemaa jiru. Miidiyaa irratti deemaa jiru jechuudha. Mumkin gartee namni gareen namni gartee sila taariika islaamaa hin beekne isaaf haala ta'uu ni mala wanni kun. Ammoo namni kitaaba at least xiqqaatullee waa dubbisu. Arba'in illee qara'ee jiru yookaan immoo kitaaba xiqqaa gartee islaamaa kana at least taatu yookaan gurratti illee taatu gartee namni nima beeka akka Najjaashiin islaama tahee ture jechuudha. Islaama tahee ture. Islaama tahee islaamumatti amanee islaamuma irratti akka du'e jiru jechuudha. Kitaaba Siyar A'laam Nubalaa keessatti irraa dubbatan hedduu uummanni mu'arrikhtoonni warri gartee taariika barreessu jechuudha. Imaam Zahabiin kitaaba sana keessatti irraa dubbatee maal jedha? Imaam yookaan Najjaashiin nama gartee mootii biyya Habashaa jedhamtu bulchuu ture irraa tokko jechuudha. Biitii gaa Habashaa jedhamtu tuni yeroo sanitti biyya hedduu if jalatti haammatti. Habashaan tun. Habashaan tun akka amma gartee Itoophiyaa qofa jedhan tanaa miti. Ayyee. Isiin tuni Eertiraadhaas. Eertiraan keessa jirti, Soomaaliyaan keessa jirti. Jabuutiin keessa jirti. Moggaan tokko Jibuutiin keessa jirti, Suudaan keessa jirti, Keeniyaan keessa jirti moggaa tokkoon. Taanzaaniyaan haga Taanzaaniyaa gahutti. Oo, akkanatti jechuudha. Haga gartee silaa qarqara Yaman dhiyaatutti jechuudha gartee. Hatta cinaa Yamanillee gartee gaafa gartee silaa mootiin Abrahaam bulchu tureehu cinaan gartee Yaman bulchiinsa Habashaa jala turte jechuudha. Akkana jechuun Habashaan tuni biyya guddoo biyya gartee silaa yeroo ammaatti isteetii hedduu of keessaa qabdu jechuudha gartee insha Allahu ta'ala. Mootii biyya sanii ture jechuudha gartee mootiin silaa Nugus Najjaashiin. Najjaashiin mootiin biyya san bulchu hundinuu Najjaashii jee beekama. Akkuma gartee biyyoota Masrii mootiin bulchu hundinuu Fir'auna jee beekama. Fir'aunni bara maqaa isaatii miti. Maqaa isaatii miti Fir'oonni maqaan isaa kophaa. biraati. Amma maqaan Najjaashii kanaa ka ammaan tana yeroo sanitti gartee biyya san biyya Habashaa sana bulchu ture Maqaa Ashamaa jedhama. Ashama. Ashamaa jedhama. Ashamaa Abdul Banjar jedhama. Isa Ashamaa kanaatu Mootiin yeroo san biyya san bulchu maqaan isaa akkuma yeroo ammaatti amma mootiin Ameerikaa maal jedhama? Pirezidaantii jedhama bara. Yookaan UK yookaan England bulchus Queen. Prime Queen yookaan Prime Minister jedhama jechuudha. Yookaan immoo muummicha ministeeraa jedhama jechuudha. Akkuma sanitti maqaan Najaashii jedhu kuni bulchaa biyya sanii jechuudha. Ammoo maqaan isaa Ashamaadha. Inni gaa Islaama ta'uun isaa beekamaadha, alhamdulillaahi. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaa keessatti gartee gaafa gartee inni du'ullee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama irratti janaazaa salaate yookaan immoo salaatul ghaa'ib, salaata gartee ghaa'ibaa, namni hoggaa du'ee, namni islaama tokko hoggaa du'ee nama isarra salaatu hoggaa hin qabne, isa saniif salaatul ghaa'ib salaatuun akka nama janaazaa salaatutti jechuudha. Salaatuun ni baqqa. By the way, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam takka salaata janaazaa yookaan salaata ghaa'ibaa hin salaanne, isa qofa irratti malee jechuudha. Subhaanallah. Duuba wayii si gaafachuu barbaade, akka si galtee miti, Diyaaqoon Daani'el Kibret yaani maqaan isaa, muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyiidhaaf maal jedhaniin gorsaa isaa kan ta'e, gaafiin inni kaase ummanni si jaa, ummanni islaamaa, ummanni si galtee miti Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam amanu martinu waan rasuulli irra salaate qofaafi malee inni islaamaa miti, amantii islaamaa hin qabu Nugus Najjaashiin jaa. Ammallee deebi'ee maaltu jira? Yeroo sanitti Madiinaa wayita Amri jechuu dhufee ummata Jaafar faa jala dhufee isaan kana cinqee maallaqallee nugusa kanaaf kennee, nugusni biyya teenya akka maallaqaan hin bitamne hunda agarsiise. Nugusa haqaa ta'uu si galte. Wayita san maal jedhan? Ummanni kun biyya nagee rasuulli nuumee akkamitti erge dura biiti san maali jee erge? Dhuguma gartee Najaashiin gaafa biyya san bulchu sanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo silaa Makkaa keessatti yeroon yeroo cinqiiti, yeroo gartee islaamummaan dirree baatee gabbaramuu keessatti rakkoo irra turte jechuudha. Zamana gartee silaa Rasuulli Rabbi sallallahu Makkaa keessa jiru sanii Rasuulli Rabbi sallallahu gartee sahaabota isaa warra isa jala miidhamu kana, warra gartee hoggaa sababaa isaan amananiif, akka Abdullah bin Mas'ud, akka Ja'far bin Abi Talib, akka warra gartee silaa dura amane kana, Qureeshiin miidhaa hedduu irra geessuu keessatti Rabbii isaanii gabbaruu dadhabnaan, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam mee deema, mootii tokko jira, mootiin san mootii biyya Habashaa kana ka bulchu, ka maqaan isaa Najjaashii jedhamu, isaatu achi jira, isa biratti namni nama hin miidhu, zaalimni nama hin miidhu yookaan immoo mootii kana biratti mootii kana biratti hin miidhamu jechuu irratti sahaabota isaa garii ergee, sahaabonni isaa warri silaa yeroo san deeman hedduu deemee itti gaafatamummaa Ja'far ibn Abi Xaalib, obboleessa Ali ibn Abi Xaalib, ilma adeera Rasuula Rabbi sallam, itti gaafatamummaa isaatiin if jalatti namoota hanga tokko fudhatee biyya sanitti godaanee jechuudha. Achi godaananii Qureeshiin achitti illee jalaa hafuu diddeeti Amr ibn al-Aas itti hoogganuudhaan waan beekan mee Amr ibn al-Aas kun gartee yeroo sanitti gaa islaama Daldalaa ture, naggaadee ture, naggaadee cimaa nama ture. Mootii adda addaa kana keessa karaa biyya Shaam kanaa fi biyyoota adda addaa kana deemee beeku lafatan wal qunnamtii gaarii qaba, neetwoorkii gaarii qaba jechuudha. Okay, akka maal jaaniin gaa bakka bu'aa biyya takkaa akkasii deema, waan akkasii ture. Sababaa naggadaatiif waan deemu jecha neetwoorkii gaarii uummata kanaa hojii qaba. Inni kun deemee mee uummata kana waan isaan tahan, akka isaan diin isaanii ganan, diina abbootii isaanii akka ganan, akka isaan gartee Muhammad kana gartee nama Alayhi jallaa salaatu ta'uu isaa salaam, maqaa akka xureessuuf giiftii wahii itti kennanii yookaan immoo hadiyyaa itti kennanii, hadiyyaa saniin dhaqe jechuudha. Amr ibn Aas kun nama isaa fi namni Nugusa tokko kana bira. Nugusa bira dhaqanii, yaa mootii biyya keenyaa, humna uummata tokko, uummata gartee diin keenya gane, uummata abbootii keenya gane tokkotu si bira baqatee jiraati, isaan kana gartee nu deebisi. Amantii haariyaan dhufanii waan haariyaan. Mee Ciisaa irraa illee akkana jedhan, Ciisaa akkana arrabsan. Maaliif gaa yeroo sanitti Inni jira inni Najaashiin Iisatti amana. Nasaaraa ture. Nasaarummaan isaa san gartee islaamummaa jechuun yeroo sanitti gaa namni silaa gartee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Alayhi odoo hin salaam. arkin, odoo hin argamin duratti gartee nasaaraa ture hundinuu karaa haqarra ture. Karaa haqarra jira. Warreen kitaaba jallisee barreesse barreesse malee. So inni warra sanirra ture jechuudha. Kitaaba keessatti illee quba qaba akka gartee nabiyyi Muhammad jedhamu dhufuu taa'u jechuudha. Ahmad yaa. Duuba ergaa inni gartee itti ergame kanaani ergamaa inni gartee inni ergaa itti ergame kanaani gartee Amr ibn Aas dhufee itti dubbisee hadiyyaa kenneef. Hadiyyaa irraan qeeballee mee dhaabbadhu, maaliif ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam duraanuu jee jira jechuudha. Akka isa kana biratti namni miskiinni yookaan dadhabaan hin miidhamne beekee jechuudha. Uummata kana irraa dhaggeeffadhu malee gadi lakkisu jee Jaafar faayaamee aboo isin maal jettan jee gaafate qissaan gaa dheertuudha. Akkasitti gartee Nugusa hadiyyaan fudhanne jechuudha. Hadiyyaallee Lubbuu namaa hin kennu lubbuu namaa jee. hin kennu jee hadiyyaas didee eegasii Jaafar irraa dhaggeeffatee haga gartee qalbiin isaa imimmaan Dhangalaastutti. dhangalaastu takka jechuudha gartee qalbiin boochee ijjilleen boochee jechuudha gartee Sa, sa. akkasitti gartee gaa sababaa saniin ummanni gartee sahaabaa gaaf san jiru san amane maali nagee bahan jechuudha. Amni harkatanii nagee bahanii jechuudha isaan kun jechuudha. Biyya tana keessa nagayaa jeen jechuudha. Dhagee jiraadhaa biyya keenya keessatti gartee namni miidhamu hin jiru. Hanga feetanitti. Hanga lubbuu keessa hin jirtu rabbii keessanillee gabbara Akkan. jiraadhaa jee nagee Subhaanallah. hanneef jechuudha gartee nama isa biratti gartee miidhamu hin turre jechuudha gartee Najaashiin. Duuba gaa dubbii yoo if duuba deebinee waa'ee namticha ammaa. Diyaaqoon Daani'el Diyaaqoon Kibrat Daani'el kuna yaa. Kibrat kuni. Aha. Duraan dursee innummaan kunuu eenyummaan namticha kanaatu Aha. namicha kana gartee inni kunuu nama akkam ture. Akkasi. Kaayoon isaa kaayoon inni gartee beeta mangistii yookaan ammoo Mana masaraa mootummaa masaraa seeneef. mootummaa itti seenee gorsaa Muummee ministeeraa muummee ta'e. ministeeraa Abiyyi ta'eef kaayoo qaba. Kaayoo. Kaayoo sanillee gartee Dubbatee jira inni nu. Dubbatee jira inni nu jechuudha. Afaanii baasee jee wanni inni Afaanii jee ba'ee. beektaa? Ani wanni inni as dhufeef waan kana hongaan ga'uudha. Mootummaan addunyaa marti jaa. Mootummaan addunyaa guutuun Dhugaa. amantii sii galtee miti amantiin bultii. Dhugaa. Seera amantiin bultii. Duuba ani seera kana isinii tumeetiin yoon du'ellee yoon dhiisellee seerri san akka bakka ga'uun hawwaa jee dubbate jechuudha. Dhugaa. Duuba wanni kun akkami mootummaan takka gurbaan isa gaafate sabaa sablammii garaagaraa jira amantii garaagaraa jira biyya teenya tana keessa duuba akkamiin rakkoo hin fidu jennaan ee rakkoo hin fidu maaliif jennaan namni kiristiyaana islaamaaf gaariidha amantii ummata amantii biraatiif illee gaarii jee mee akkamitti arkita wanni kun Dhuguma gartee san diddaan qabnu gartee namni silaa rabbitti amanu tokko yeroo hundaa'uu gartee yoo rabbi sodaate nama gaariidha. Sa. Yoo rabbi sodaate jechuudha. Namni amantii abbaa fedhaa qabaatu yoo gartee dhugumaan rabbitti kan amanu taate san gaarummaa isaa gartee hin kaannu. Sa. Ammoo nama kiristaanaa qofaatu gartee gaariidha jechuu san didu jira nama jechuudha. Akkana tanaa baree. Lammata ammallee duuba gaa inni kaayoo qaba gurbaan kuni kaayoo inni qabu tuni kaayoo isaa himee jira jechuudha. Kaayoo inni qabu tana keessatti waan akka gartee amantiin silaa inni amanu amantiin kiristaanaa tuni ol aantummaa harkattu mootummaa Keessatti. masaraa mootummaa kana keessatti Seerrilleen amantii kiristaanaatiin barreeffamu. Yoo masaraa mootummaa kana keessatti gartee amantiin tuni bakka guddaa yookaan ammoo ol aantummaa argatte biyya guutuutti argattee jechuudha. Sa. Kanaaf kaayoo saniin gartee namichi kun bakka san seenee jechuudha. Namicha kana gartee ani personally yookaan ammoo akka nama tokkotti amma dura wal qunnamee ture jechuudha. Gaafa inni as dhufe sanii Asitti. gaafa muummichi ministeeraa Minisootaa dhufee asitti ziyaaraa godhe sanii Abiyyi wajjin. asitti personally wajji gatanii ture jechuudha. Aha. Sababa obboleessi keenya Ustaad Abubakar Okay. wajjii waliin turre ruumii takka keessa waliin teenyee haasoo hedduu dheeraallee wajji haasofne. Haasoo sanirraa gartee akka namichi kun kaayoo addaa qabu yeroo hedduu naa galee ture jechuudha. Ogguma haasa'u. Ogguma haasa'uu hedduu dhiibbaallee akka nuti silaa muummicha ministeeraa wajji waliin garreellee dhiibbaa Godhee godhaa ture jechuudha. Abubakar illeen obboleessi kiyya Ustaad Abubakar waan kana dirree bahee nu himuu tureesi as qofatti illee miti beeke. Hatta haga gartee biyyarraa ka'ee as dhufuu geessu takka jechuudha. Ministeerri xiqqoo takka yoo si hime fakkeenyaaf akka fakkeenyaaf yoo fudhanne gaafa silaa muummichi ministeeraa as dhufuu deemu sani silaa Ustaad Abubakar akka nama waahila gartee isaa wajjin Muummichaatti xiyyaaraa wajji Dhufa. isaa wajjin dhufuu ture akka gartee silaa cause part of delegate ture jechuudha. Wajji turan. Ammoo akka inni bakka san seenee isaa wajjin dhufne Hin haasofne yaadan shoora dabarfanne. guddaa katabatee naannoo san akka inni dhiyaanne ka godhe tokko gurbaa sana jechuudha. Kun mistiriidha gartee yookaan immoo iccitii gartee gaaf san dubbatamte arra immoo dubbii baheefin dubbadhe malee jechuudha. Akkas, yaa, yep. Waan gaaf san gurra kiyya irratti obboleessi kiyya naa himee ture jechuudha. Aha. So yaani akka gartee namni islaama fakkaatu yookaan immoo namni islaamaa naannawa muummicha ministeeraa hin dhiyaanne shoorri inni taphatu shoora laafaan turre jechuudha. Sa. Ammallee san taphatu jiru jechuudha obboleessi. Rakkoo sanuma wannummaan deemaa jiru. Wanni maal jaa wanni afaanii baate illeen duru wanni dur afaanii baate yoo bara san qofa illee miti akka sabatti illee dhiibbaa guddaa godhaa jira jechuudha. Akkas. Akka sabatti illee viidiyoo isaa amma dura tokko yoo ilaalte Daani'el Kibrat kuni viidiyoo isaa san keessatti akka yaani mana amantii gartee kiristaanaa keessatti afaan Oromoo hin dubbatan illee amma dura dubbatee jira jechuudha. Akkana. Viidiyoo isarraa waraabamee lafti jirtu. Inni cunqursa sabaa sablammii amantii qofaa miti sabaa sablammii hunda cunqursuu fedha. Guutumatti jechuudha. Because head of waan kanaa ta'uu barbaadan jechuudha. Beekama akkuma reefu jennee ol aantummaa amantii kiristaanaa kana gubbaarra dabarsuu fedha. Tun egaa Insha Allahu ta'ala, as long as namni gartee silaa aqlii qabu, namni gartee silaa nu keessa jiru, yoo Rabbi jee, insha Allahu ta'ala bakka buutuu fi ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Duba gaa kuni reality jirtu yookaan immoo dubbii adii lafa jirtu kana beekanii walitti himanii waan akkanaa kana gartee gaa muummichi ministeera keenyalleen argee amma durallee namoota hedduutu warri gartee silaa isa dhiyaatu. Rakkina akkanaa kanallee tuqanii turanii gama tokkoon ni beeka, gama tokkoon ammoo maaliif callisaallee gartee gaafii wal gaafannu jechuudha. Gartee Rabbiin nu haa baraaru malee. Walumaa galatti maal jetti Oromoon? Ijji gaara duubatti waa hin arkine mutaaniif keessaa guurii jetti. Wanni amma deemaa jiru waan ifaa bilisa ta'e, waan mul'achaa jiru, waan amantii teenya irratti dhiibbaa fidaa jiru. Nuti amantii teenya kabachisiisuun dirqama keenya. Amantii teenya Rabbiin ni tiifata, akkasuma jeemi. Rabbiin maal jee? Quraana kiyyaas anaa tiifate jee. Garuu sababa ta'uun dirqama nurra jira. Waan takka takka nuti ammaan tana waliigalatti waa'ee Imaamu Ahmad illee xiqqoo waan dubbannu qabna. Haa ta'u, namichi kuni wanni inni abuuraa jiru jechuu, qaanqeen inni darbaa jiru ibidda guddaa ta'aa jirti. Nuti akkasitti if hubachuu hin qabnu. If eeggoomtii if eeguu qabna, masgiida keenya tajaajiluu qabna, nama kiristiyaanaatiif sii galtee miti haala gaariin mul'achuu qabna, amantiilee biraatillee kabajuu qabna. Nuti wanni dhaammannu kana. Mee ati maal jetta waa'ee kanarratti? Yaani akka gartee silaa biyyaatti, akka biyyaatti biyyi Habashaa tun yookaan biyyi Itoophiyaa tuni biyya gartee sila amantiin hedduu keessatti argamtu jechuudha. Durumarraa hoo taariika keessatti illee takka walitti bu'iinsi guddaan argamee namni wal fixee akka biyyoota biraatti illee gartee amantiin namni ollaa ollatti illee gartee nagaan hojjaa ture jechuudha. Biyya amantiin hedduu keessa jiraattu nagaan namni hojii bulu ture jechuudha. Ollaa Amaaraa qabna, ollaa Kiristaanaa qabna, ollaa asiin Eenxee qabna. Eenxee qabna, ollaa gartee asiin kabiraa gabbarullee yoo jiraate. Akkas. Namni nagayaan amata dheeraa, waggoota dheeraa, hun amata sila dhibbaatamaan lakkaa'amu, gadaa dheeraallee nagaa wajjin jiraate jechuudha. Fuuldurallee yoo Rabbi jee, insha Allahu ta'ala waliin jiraachuuf ta'a jechuudha. So biyyi tuni biyya gartee sabaa fi sablammoonni hedduun keessa qubatan. Akkasumatti ammallee biyya gartee amantiin hedduullee keessa jirtu ta'uu beekamee namuu kabajaa waliif kennee, waliif kabajee, waliif beekee, si galtee, waliin jiraachuun barbaachisaadha. Tuni gartee haalli biitti sun ijaarame akkasii, insha Allahu ta'ala gartee egaa ol'aantummaan amantii takkaa, ol'aantummaan saba takkaa wanni jedhamu hin jiru jechuudha. Insha Allahu ta'ala Rabbiin nu haa tiisu. Kanaaf gartee egaa wanni kuni akka baaxilati, dubbiin tun dubbiin gartee isaa namichi kun dubbate dubbii baaxilaa. Asirratti gartee wanni dubbachuu barbaanne, viidiyoo tokko dhaggeeffadhe, viidiyoo gartee obboleessi keenya Abdurrahim qopheesse irratti jechuudha. Akka namtichi kuni amanu, namni Najaashiin Islaama jedhee amanu takka namni Imaamu Ahmad Giraan yookaan immoo Ahmad Giraan jechuun gaa nama jayina gartee silaa Islaamni biyya Habashaa keessatti qabudha tokko guddaa jechuudha. Sabaanillee saba Oromooti. Warra nama hubatatti dhalate jechuudha. Hubata, biyya hubata ollaa gartee silaa naannoo Haramayaatti dhalate jechuudha. Eenyummaan isaa gartee Oromoo dhala jedhanii jechuudha. Alaa kulli haal Oromoo ta'ee fi ammoo inni nama Islaamaati. Nama Islaamaati, nama gartee biyya san yeroo hanga takkaaf gartee biyya san gartee silaa biyya nagaa, biyya gartee mootii aadila turraa tokko jechuudha. Ahmad Giraan jechuun yookaan ammoo Ahmad Giraan kan beekamu jechuudha. Inni san namni isa sanitti amanullee, namni gartee waa'ee taariika Ahmad dubbatulleen nama akraarii yookaan ammoo nama maal jedhama Oromootti gartee ashabbaarii yookaan ammoo gartee shororkeessaa. Shororkeessaa. Yoo ati Imaamu Ahmad nama Islaamaati, biyya kana gartee nama mootii biyya kanaa ture jettee ati dubbatte takka, yoo ati Najaashiin Islaama jettee dubbatte, ati Shororkeessaa. shororkeessaa jechuudha. Akkana jechuun gaa Islaamni hundi shororkeessaa jechuudha. Walumaa galatti Egaa, biliyoonni meeqa jechuudha? Islaamni addunyaarra jiru kun hundinuu 1.75 biliyoona wakana amma gahu jechuudha. Islaamni addunyaa kuni wanni amannu Najaashiin Islaama ta'uudha. Maaliif? Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu hime Alayhi jechuudha. salaatu wasalaam. Hatta gaafa inni gartee du'ullee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaatul janaazaa irratti salaatu ture jechuudha. Salaatul ghaayib. Salaatul ghaa'ib irratti salaatu ture jechuudha. Eenyutti? Namni tokkichaan gartee jiruu isaa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaatul ghaa'ib irra salaate. Hiree guddoo. Hiree guddoo argate Najaashii qofa jechuudha. Allahu akbar. Asirratti gaa namni gariin gaafachuu ni mala. Yaa mee gabaabdutti Najaashiin Saxaabiidha moo taabii jechuu ni mala. Akka sanii si gaafachuu ka'e. Najaashiin saxaabii miti. Saxaabii jechuun maal jechuu gabaabdutti? Saxaabaa jechuun qaacidaa Islaamaa keessatti nama Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam odoo inni lubbuun jiru itti amane takka. Eegasii ammallee ijaanis arke. Nama Rasuula ijaan arke Ijaan arkee itti amane jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo kaafira ture yookaan immoo kiristaana ture gaafa Rasuulli Rabbii sallam addunyaa irra jiru jechuudha. Ijaan arkee jira isa. Ammoo hin amanne. Du'ee jira amma fakkeenyaaf san lola irra Rasuulli Rabbii sallam Rasuulli Rabbii sallam gartee eeganni du'e booda amane namichi kun sahaabiin ta'u. Okay. Laazima amanuu qabdaa jechuun arkuu qofaa miti. Akkas. Ati imaana qabu Rasuulli Rabbii sallam ijaan arkuu sahaabii jedhamte jechuudha. Yoo ammoo ati lakkii Rasuulli Rabbii sallam gartee hin agarre isan agarre ammoo isa duuba amante. Taabii. Amantee odoo isan arkin Rasuulli sallam sirraa du'e si duubaa du'e jechuudha. Taabii jedhamte jechuudha. Jechuun sahaabatti Takka atiis duute amannaan taabii jedhamte jechuudha. Amma Najaashiin taabii jedhama malee sahaabiin jedhamu jechuudha. Maasha Allah. So sahaabaalleen gariin warri gariilleen gartee warri silaa Rasuulli sallam gartee odoo inni lubbuun jiru ittiin amanin eeganii du'e booda amanallee hedduu jira. Sahaabaan jedhaman isaanis taabii jedhama malee jechuudha gartee insha Allahu ta'ala. Tuni dubbii xiqqishoo gartee keessatti waliif adda baasuu barbaannu rabbi jee insha Allahu ta'ala jechuudha. Gabaabdutti wanni amma deemaa jiru mee ati akka dhaamsa tokkootti Najaashiin nama amantii Islaamaa qabu. Akkas. Nama sii galtee miti nugusni hundinuu amma rakkoon biyya keessa jirtu sabaa sablammummaa irratti osoo hin ta'in amantiitti osoo hin ta'in sabaa sablammiin kaate. Wayitaan akkana jiru Oromoonis mirga isaa falmachuu jira. Dabuubis mirga isaa falmachuu jira. Namni sabni hundinuu mirga isaanii falmachuu jiran. Namni tokko mirga isaa falmachuun haala biyya tanaa keessatti akkami namni tokko haala kamiin falmata amma Ameerikaa tana yeroo dheeraa jirta. Namni tokko mirga isaa akkamiin falmata? Mirga kee akkatti falmatu duraan dursee haqa jiru dirree baasa jechuudha. Haqa jirtu waan jiru san waan falmattuuf san beeytee wanni kun waan kiyya mirga kiyya mirga kiyyaa beeytee eega beeytee booda dura kaayattee ragaan agarsiifattee mirga kiyya. Miidhameetiin jira. Fakkeenyaaf amma Finfinneen biyya teenya. Finfinneen magaalaa biyya Oromooti. Akkasuma akkasii miti. Akkan. Magaalaa Oromootti handhuura Oromiyaati. Akkas. Wanni isiin marsee jirus seenaan jettu akka seenaatti ilaaltes ummanni gartee silaa qubsuma saba biraa jechuudha. Dhufanii keessa qubatan malee qubatanii keessa qubatanii heddummaataniiti heddummaatanii gartee heddummaatan malee biitii kasaaniiti miti jechuudha. Akka qubsumaatti illee isiin handhuura Oromiyaa ta'uu isiin namni gartee shakkii qabu hin jiru. Kanaaf ragaan yoo laalles seenaa yoo laalles akka isiin biyya Oromoo taate gartee namni shakku hin jiru jechuudha. Haala kanaan mirga isaa falmachuu danda'a jechuudha. Mirga yoo Finfinneen tiyye jee sabni Oromoo falmate ragaatti qaba jechuudha gartee ragaatti qabaasi waan mirga isaati jechuudha falmatu jiru jechuudha. Kanaafuu namni tokko gartee hoggaa mirga falmatu mirga jechuun duraan dursee waan ati haqatti qabdu waan ati ragaatti qabdu jechuudha. Biyya kana keessatti fakkeenyaaf amma biyya Ameerikaa kana keessatti gurraachi biyya kanaa mirga isaa falmachuudhaaf ani ilma namaati na beekaa jechuu irratti waggaa dheeraa fudhate jechuudha. Lakki ati namaa miti ati gabraa. Gurraacha waan taate. Ati gabraa gurraacha ati gartee nama ilma namaati miti jedhanii amata dheeraa sammuu isaa keessa katamaa turte. Didee ammoo lakki ani ilma namaati akkuma ati biyya kana gartee dhuftee qubatti qubadheenis si galtee filuu fi filatamuudhaafis mirgaan qaba. Si galtee akka ati makinaa hortee deemtu makinaa horuu hin danda'a. Sagaraa ati seentu seenuu hin danda'a. Waan ati gootu Bakka ati godhuu qara'uu danda'a. hin danda'a. Qaraatii ati qara'u qara'uu hin danda'a. Si galtee mirga ati qabdu yaa uummata adii si wajji mirga guutuun qaba jee ragaadhaan ilma namaa ta'uu isaa agarsiifatee falmatee argate jechuudha. So mirga kee falmattee argate jechuudha. Malee lafti tiyya hin jenne. Mirga kiyya ani Mirga kiyya ilma namummaa kiyya namummaa ta'uu Namummaa ta'uun namaa gadi hin jiru ani ilma namaati. Akkuma keessan yaada akkuma keessan gartee ani bineensaa miti jee falmatee alhamdulillaahi itti milkaa'e jechuudha. So tanaaf mirga falmachuun akkasii mirga mirga qabdu takka falmachuu dandeessa jechuudha. Tanaaf biyya kana amma gaa nuti amma ati alaa kulli haal pointiin yoo karaa gartee narji'a lil mawduu gartee mawduu yoo deebine namtichi gartee silaa gorsaa muummicha ministeera keenyaa ta'e kuni Daani'el Kibrat kuni kaayoo inni gartee masaraa mootummaa isa keessa seenee qaba jechuudha. Kaayoon isaa ol aantummaa amantii takkaa calaqqisuudha. Mul'isee bifa baasu. Mul'isee gartee kun ammoo insha Allahu ta'ala ittiin milkaa'uu jenna jechuudha. Nuti gartee akka namni gartee Najaashiin Islaama tahee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam taariikh isa nu himee jira. Nu yaani hadiisii haati nu sabatee jira akka inni Islaama irra du'e Islaamummaa irratti dirree baasee gartee ani Islaama je'ee uummata isaatti illee himuu baatu qalbii isaa keessa gartee akka inni Islaama ture Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam beeksise waxyiin beeksisee jechuudha. Allahu akbar. الذي لا ينطق عن الهوى وحي بيسيسي أكا نجاشين إسلامته جبريل وفي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم نجاشين دو إجراتي صحابة وليامي صلاتي إرت مالف Nama irra salaatu hin qabu. Najaashiin ummata kiristaanaa keessa du'e, ummata gartee sila amantii islaamaa hin qabne keessa du'eeti. Hootu sahaabaa walitti qabe irratti salaati jedhee Jibriil waxyii ergamaa rabbiitti sallallahu alaihi wasallam godhee rasuulli rabbi sallam gartee sahaabaa walitti qabee salaatul ghaayib irratti salaate jechuudha. Akkana jechuudha jechuudha akka Najaashiin islaama tahee islaamummaa irra du'e ragaa gayaa qabna jechuudha alhamdulillaahi. Akkasumatti ammallee Imaamu Ahmad illeen Imaamu Ahmad Giraany nama islaamaaf falmuu ture, mootii islaamaa ture. Itti amannaas sanammoo akraarii nun godhu, sanammoo ashabbaarii nun godhu, sanammoo shororkeessitu nun godhu insha Allahu ta'ala itti gartee qufa qabna insha Allahu ta'ala. Kanaafuu mataa kee ol qabadhu yaa obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa, mataa kee ol qabadhuuti ani islaama, sabni kiyya abalu, sabni kiyya Oromoodha, sabni kiyya abbaa gartee safra haa ta'u jechuudha. Ammoo eenyummaa fiitiin boonuu ani islaama, islaamummaa keessatti illee ittiin amanaas akka Najaashiin islaama ture, ittiin amanaas akka gartee Ahmad Giraany mootii islaamaa mootii aadila ture jechuudha. Kun ammoo ashabbaari nan godhu jennee mataa ol qabannee deemuu qabna jechuudha insha Allah. Saniifuu hundi keessanuu bakka jirtanitti waa'ee amantii keessaniitirraa harka lameen gurra qabatanii hin rafina. Yoo dandahame dammaqaa. Ilmi namaa haga yoomiiti namni waa si garsiisa. Ifiif laali. Namni akkami kaameeraa sii taha. Ifiif arki. Qulqulleessii baradhu. Waan takka takka adda hubadhu. Amantiin islaamaa amantii haqaa tahuu addunyaaf labsii godhi. Falmadhu mirga keeti. Saniifuu hundi keessanuu gabaabdutti wanni isiniin jechuu barbaanne Najjaashiin islaama Ahmad Giraanyitti amantee ati Ahmad Giraanyiin nugusa ta'ee takkaasii galtee biyya bulchuun isaa san haqa tahuu amantii ummanni sabaa sablammiin Itoophiyaa keessa jiru sitti amananii turan. Saniifuu nuti rakkoo waa'ee sii galtee miti. Amma biyya keessa deemaa jiru waa'ee amantiitiin akka sabni takkallee walitti hin buune. Nuti wanni dhaammachuu barbaanne sani mee dhaamsa kana irra deebitee maal dhaamtaaf? Biyya teenya keessa muummeen ministeera Itoophiyaa wanni jee kana dura ji'a 3 yookaan baatii muraasa booda waa'ee amantiitiin rakkoon kaatii jee ture. Mee akka nuti bayyanachuu qabna. Gabbaanee ibiddaan iftumuu hin qabnu. Islaamni du'uu hin qabu. Maaliif jennaan karaa rabbi irratti rabbi ruhee irraa fuudhu yookaan haqa isaa islaamummaa irratti haa du'u. Haa ta'u garuu akkanumatti Oromummaa fi islaamummaa wal qabsiisanii akka ummata walitti hin kaasne. Najjaashiin islaama 100% fudhadha. Akkasuma akkasii miti. Saniifuu mee maal dhaamtaa bate akka sabaabni kun argitee qeeroon kaatee waa hin dubbanne hin goone himanii beekuu akka qaban ibsitaaf. Dhuguma gartee yaa lammii teenya yaa obboleeyyan keenya biyya sana keessatti gartee sabaa fi sablammii adda addaa waliin qubanna. Amantii adda addaa adda addaatillee walumaan qubanna jechuudha. Namuutuu daangaa walii beekee walitti dabruu dhabee si galtee wal kabajee waliin jiraachuu keessatti waggoota dheeraa amata dheeraa waliin jiraanne. Fuuldura illee waliin jiraachuu teenya insha Allahu ta'ala. Akka gartee namni daangaa walitti hin dabarre jechuudha. Waliin kabajnee haa deemnu. Ani islaama islaamummaa illee ittiin boona mataan ol qabadhee deema. Akkasi. Si galtee ani Oromoodha. Oromummaa illee ittiin boona. Bakkaan geessu hin qabu gartee ani Oromoodha. Oromummaa ittiin dhiiga kiyya keessa jirti jechuudha gartee. Akkana. Mataa ol qabadhee deema jechuudha gartee Oromummaa tiyyatti. Kanaaf wanni takka illee wanni mataa isii qabu hin jiru insha Allahu ta'ala. Waan akkanaa kana dubbii akkanaa kana gartee dubbii gartee silaa amantii tokko irra caalti. Yookaan ammoo sabni tokko saba tokko irra caalti gartee dubbii kanaa oofu kana wanni akkanaa kun gartee akka hin daleene akka gartee yeroon isii dabartee jirtu. Akkana. Yeroon isii amata dheeraa dura dabartee jechuudha. Kanaafuu akka gartee namni tanaan hin shawwadamne yookaan ammoo hin dogongorree jenna jechuudha insha Allahu ta'ala. Yaa obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa seenaa ta'e baradhu. Allahu akbar. Wanni an si gaafachuu fedhan irraa dubbatte wallaahi. Seenaa ta'e baradhu. Seenaa ta'e baradhu jechuun eenyummaa kee beeki jechuudha. Legasii kee beeki. Ati nama eenyuuti? Ilma eenyuuti? Ilma abalu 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 eenyummaa kee beektuu qabda jechuudha. Seenaa ta'e yoo beekte ifii wallaaltu. Afaan keetis baradhu. Bakka deemtu afaan kee dubbadhu. Afaan kee dubbadhu. Haasawa wanni qaanfattuuf hin jiru jechuudha gartee. Sodaa sodaatu hin jiru jechuudha insha Allahu ta'ala. Kanaaf namni wanni gartee dhaammannu guddaan gaa obboleeyyan keenyaaf Ilmii diin islaamaa tanallee, ilmii diin islaamaa tuni, ilmiin shari'aa tuni, ilmii gartee waajiba. Waajiballee ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dirqama nurra kaayee jechuudha. Allahu akbar. Keessattuu akkaataa ibaadaatti goonuu keessatti jechuudha. Keessattuu eenyummaa fi barachuu keessa jechuudha. Akka ifi wallaalle jechuudha. Namni akka itti salaatu hin beekne, maal salaata gartee salaanni ati salaattu kun sirraa qeebalee, namni akka hin beekne jechuudha. Hin beektu waan takka wanni irraa. Egaa yoo ati gartee najisa taate maal hin beektu? Shuruuxa salaataa hin beekne, yoo arkaana salaataa hin beekne, yoo waajibaa salaataa hin beekne, salaanni kun raka'aa takka yoo irriste yookaan maaliin guuttattaa yoo hin maaliin guuttattaa yoo hin beekne, gartee kun hundi rakkina. Yoo najisni si tuqe maaliin najisummaa saniif salaanni xaarattaa hin beekne. So tanaafuu baradhaa. Ilmi haa barannu insha Allahu ta'ala, kitaabota xixiqqaan jalqabnee. Yeroon hin dabarre. Yeroo ammaatti hin dabarre abadan, ani dulloome haa guddoome hin jeen. Hin jiru barnoota maal jebeetaa tokko. Jecha Arabaa keessatti, العلم من المهد إلى اللحد. Allahu akbar. Ilmiin Allahu akbar. من المهد xiqqeenya gaafa gartee ati dhalattirraa jalqabdee, إلى اللحد hanga ati lahdii seentee qabri seentu deemtu jechuudha. Haga abadan qabrii seentu jechuudha. Hin dhaabbattu jechuudha ilmiin. Kanaafuu ilmi irraa abadan namni hin boonu jechuudha. Barnoota islaamaa keessan jabeeffadhaa. Eenyummaa keessan baradhaa. Of baradhaa, seenaa keessan beekaa. Si gartee ani ilmi eenyuti, ilmi gartee seenaa kiyya isaa dhufte, abbootii kiyya isaa dhufte, baradhu, of baradhu, yoo of beekte nama Hin taate. Cinqattu numaa bar waan takka gurri gurra gurra ati urattee dhiisiti, karabbi si ure dhiisi, kaati urattee nuun dhageessu. Akkasii. Gabaabdutti maal beekta, ilmu waa'ee ilmii sanarra maal jebeeta, sheekticha takka wajji wal harkee, barnoonni hin dhumu jee, namaa dhuma malee. Namni kun jee teeknooloojiin dhufaatuma deemti jee, barnoota. Wanni hundinuu garuu ni dhuma jee, namni kaan amma abbaan kiyya hin jiru jee, akaakoon kiyya hin jiru jee. Ana boodaas teeknooloojiin dhufaa deemti jee, duraanii Nookiyaa ti jetti, ammoo iPhone maarree 11 touch screen kunne soo nutirraa maaltu eegama? Saniifuu barnoonni islaamaa dirqama jira. Namni dura qubee lakkoofsa uume islaam. Namni sii galtee miti waan hedduu itti barnoota kanatti hedduu uume islaam. Saniifuu baradhaa, amantii teenya haa barannu. Gabaabdutti wanni ijoo barbaade waa'ee TV islaamaa xiqqashoo ibsuu fedhaa fi TV'n islaamaa eega saatalaayit irratti ba'e ammaan tana ji'oota muraasa galmeessu jira insha Allah. Biyya keessan warreen asirra nu laaltan hundinuu aappii TV islaamaa TVI S L A A M A A yoo gootan, TV islaamaa jettan, aappii buufachuu dandeessan. Sagantaa live deemtu, sagantaa fatwaadhaa, sagantaa adda addaa argattan jechuudha. Ammallee biyya dawwalaati haadha abbaa keessan, obboleeyyan keessan akka amantii baratan, akka diinaa islaamaa kana cimsatan, akka sii galtee frequency isaa meeqa gaati qona duraa kukuta? 276 825 fakkaata. 1 2 6 7 8 irratti frequency jettanii jechuu, anillee post isiniif godheetiin ture. Saniifuu laalaatii waan kana akka gaarii biyya teessanillee akka guddistan ta'a jechuu. Walumaa galatti Najjaash irraa dubbanne, Ahmad Giraany irraa dubbanne. Najjaashiinis islaama, namni amantiidhaan waliin nun buusu. Yaa qeyroo, tokkoo kee ilma namaa hin miidhin, hin ajjeesin, ittiin gaarreeffatin, hin loliniin. Maal godhuu qabda? Waan takka qofa wanni ati gootu, baradhu barnoota ilmii. Waan san beeytuun nama kana dura qabiitii akkas hin turre, akkana ture jee amansiisuu yaalii jenna jechuudha. Saniifuu gabaabdutti wanni isinii dhaammannu kana. Insha Allah hundi keessanuu warreen nu hordoftan hundinuu share godhaa, peejii kana haala gaariidhaan siigaltee waliif dabarsaa. Insha Allah sagantaa dhufu sagantaa takka tan akka addaa takkaan qopheeffadhe sanillee obboleessa kiyya sagantaa siigaltee namni tokko qaadhimaa moo jaarsa kabajaa, qaadhimaa moo jaarsa dhageyaa, qaadhimaa moo jaarsa siigaltee miti waan inni je'een hayaa ja'a, qaadhimaadha moo jaarsa siigaltee miti suuta wajji haasawaa waan jiru irraa dubbanna sagantaa dhuftu insha Allah. Waa'ee jaarsa moo qaadhimaatiin isinii fidee dhufa, dubartiinis haala kamitti akka jaarsa yookaan qaadhimaa itti kabajju laalla jechuudha. Mee yaada kanarratti akkam jetta? Yaadni kun akkam si fakkaata? Nama hedduutu naan jee, gartee saayibni kee kun yeroo hedduu maaliif qaadhimaa fi jaartii irraa haasa'aa naan jedhani. Kana gaafis waan dhiyeesse gaa. Wanni kan irraa haasa'uuf, amantiin islaamaa yeroo hedduu wanni kannite jaarsa, rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa takka keessa maal jee? Osoo jaartiin malaa qaama isaarra jiru sii galte irraa arraabdellee haqa isaa hin guuttuu jaa. Sii galte? Saniifuu dubartiin tuni akka maanoo xuyixee takka ibidda xuyixee azaaba takka waan takka narraa taatuun hin feene. Isaan kana wanniin gorsuuf isaaniin jiraanna. Isaanii ni guddanna. Isaaniin dhalanne. Isaan kun nutiif ija tana qarayyoo tana. Saniifuu isaanii jecha akkana taanaa. Dhiirri fedhe waan fedhe wanni dhugaa itti himuuf ammaas dubartii waan dhugaan itti hima. Wanni dhugaa itti himuuf dubartiilee tana waan hundarra sensitiivii isaan ni fudhatan. Si galtee namaa dhufee natti himate. Aboo akkanatti namaa wajji wal dhabee maal jedheetti bultii keessa na himate. Gorsa takkaan asirraa godhe. Gorsuma sanii waliin nu araarsee naan jee deebi'ee naa qaceeltee jaartiin tiyyaa naan jee ni gammade bas. Okay, akkana jechuudha dhugaa keeti dubbiin. Si galtee wanni inni isaan gorsu ati amma guyyuu Isaantu gartee nu qaba. ba'aa ba'aa gartee Waan hunda ani amma ani annin deemaa dhugaa isin himu miilaaniin deema ni nyaadha ni dhugaami wanni nyaadhee dhugu kana hunda osoo isiin afaan naa keessee hin fadha. Isii jechuun anaaf isii bakka isiidha na diddani saniifuu hundi keessanuu ani waa'ee dubartii gorsuu fi dubartii tana sii galtee miti haqa isiitiin mul'isuu fedha akka isaan badii sii galtee akka rakkoo hin buune. Amma yoo fudhatte Ispeen Islaama turte gurbaan sii galtee miti shimbirroota akka dhagaa sadiin dha'u ture jaan akka seenaa wayii irratti hin dhagee duuba dubartiin dubartii takka harkeeti dubartii jecha gisee darbatu saate jaan guyyaa kaan dubartii waan hedduu gooti beektaa dubartiin tuni warra laaffisnee laallu saniifuu mee akkam jetta gaafii tanaaf deebisaa kiyya sirruma waan takka takkaas ga'a. Deebisaan sirruma gartee inshaallah wanni dhugumatti dubartiin gartee lafee duudaa tan hawaasa takkaati. Yoo isin diriirtee kan qaamni kee duudni kee kun bara. Spinal cord kanaan jaa kanaan jaa amma diriiraan. Dubartiin lafee duudaa hawaasa tokkooti hoggaa ja'an duudni kee kun yookaan immoo qaamni kee kun ka diriiree deemuun bar yoo lafeen kee diriirtee bar. Sa. Yoo lafeen duubaa tun gartee si jallattee hoo. Gollattee deemtu. Maaliif diriirtee hin deemtu? Akkas. Tanaaf dubartiin lafee duudaa hawaasa tokkooti jaan jechuudha. Sagalee ol fuudhi si jaan. Lafee duudaa hawaasa tokkooti. Akkana jechuun dubartiin manni tokko gartee ka diriiree deemuun mana tokko keessatti. Wallaahi yoo haati manaa qaceeltu taate manni san mana qaceelaadha. Dhugaa dubbanna. Gorsiin hin jiru war. Gorsiin hin jiru. Wallaahi gorsiin Abbaa jiru. manaa kana gartee akka yoo isiin diriirsuu barbaade ni diriirsiti. Sa. Yoo isiin ammallee jallattee hoo ni jallatti jechuudha. Kanaaf dubartiin hatta nuti qofaa miti rasuulli rabbi Alayhi salaatu wassalaam. nu dhaamee isaan kun akka gartee mana keenya keessatti akka isaan irra caaltuu gartee manaan dhaabbattuu taate itti gaafatamummaa manaatti kanneen jira rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Yoo isaan mana keessa gartee jallatan taate wanni manaa hundi ni jallatti jechuudha. Sa. Amrii manaa hundi ni jallatti jechuudha. Isaan kun diriiruun ammoo manni san diriiruu jechuudha. Subhaan. Ilmaan si diriiruu jechuudha. Kanaaf gartee inshaa Hawaasni illee tolu jechuudha alli. Bar yoo manni tole bar hawaasni tole bar. Bar dura manaa manaa jalqabdi bar. Manarraa gad haran malee alaa ol hin haranii. Yoo manni tokko manni hawaasa islaamaa tokko namni ani islaama jee amanu tokko manni hawaasa tokko diriiraa ta'e wanni achi hafte manni atis mana kee tolchiti. Akkas. Anis manni kee yoo tole manni ollaa yoo tole manni kaa yoo tole Hawaasni kun tole. hawaasni guutuun gandi guutuun tole Allahu akbar. Gandi yoo tole hoo Biitii biitii kun tolte jechuudha gartee kanaafuu inshaa Allahu ta'ala tanaaf isiin duuda lafee duudaa tan hawaasa tokkooti. Ergamaa Rabbi sallam gartee akka isaan kun ammaas ga ammaas akkuma gartee duudni kun lafeen duudaa tun gartee hedduu eegaa barbaadutti namni isii nama lafee duudaa kana gartee namni tifatu eenyu abbicha qabu bar. Na dhukkube jee doktara biraas dhaqee shukkuumee wal qaqabatee waan lafee diriirsu si gartee itti dhugee. Allahu akbar. Akkas isa. Tanaaf namni gartee akka isiin hin jedhan godhuu qabulleen abbaa manaati. Akka isiin gartee akkuma ati qaama keetitti yaadutti akka isiin hin jallanne haa godhuu qabulleen abbaa manaati. Yoo abbaa manaa tole isiin tolte jechuudha. Maal jedhama maal jechuudha? Khayrukum khiyaarukum je irra caalaan keessan khayrukum li ahlihi je. Irra caalaan keessan nama gartee ahlii isaatiif maatii isaatiif warra isaatiif isaan biratti gartee irra caalaa jechuudha. Nama isaan biratti yoo ati eenyummaa keessa beekuu fedhan yoo jaartiin ta'e haatii warraa kee abaluun keessan bar gaarii itti sirraa dubbatu taate ati irra caalaa namaati jechuudha. Wa'ana khayrukum li ahli jee ergamaa sana jechuudha. Anilleen irra caalaa keessan warra ifiitiif illee gartee irra caalaa ta'e jechuudha. Kanaaf warra ifiitiif tola ooluun irra caalaa nama gooti jechuudha. Irra caalaa nama gooti jechuudha gartee irra caalaa nama gooti. Kanaafuu abbaan manaatis yoo gartee egaa akkatti tiifatu beeke haati manaa wanni jalattuuf hin jiru jechuudha. Akkan. Inshaallahu ta'ala dubbiin gaa akkuma hawaasni Oromoo jedhu maal jaan bultiin wasaasaadha jechuudha. Si galtee anis asiiniin qaba isin Atis asiin achiin qabdi qabdi. Jidduu kana ilmaanii fi jireenyaa jira. Jireenya jechuudha. Akkasi deemnaan. Akkas insha Allahu ta'ala tanaafuu gaa Deebisa harkatte. Deebisaan kee sirriidha. Sanumaa fi gabaabdutti Deebisaan kee hundi sirriidha. keessanuu maaliif namutu bultii isaa jabeeffatee akka jiraatuuf yoonii fi dubartiin tun nuu tolte, obboleettiin tiyya tolte, haati tiyya tolte, sii galtee mi rahimni kiyya haboon tiyyaa fi akkasumatti illee ilmaan ganda kiyyaa, ilmaan lammii tiyyaa, sabni kiyya hundinuu dubartiin tolte biiti tiyya nageyaa ani alallee yoon rafee nin gammadaa jechuudha. Sanumaatu nama cinqaa garuu haa ta'u ammaan tana sagantaan dhuftu sagantaa addaati. Jaarsa moo qaadhimaadha qaalii gootaa wal gaafachuu teenya inshaallah. San peejii kanarra wal argina. Hundi keessanuu akkuma isinii himne rabbii jecha isin jaalannaa rabbiin umrii dheertuu umrii barakaa isinii haa kennu fayyaa gaarii ummata du'aayii nu godhaa jedhanii du'aayii namu anis du'aayiin fedha obboleessi kiyya du'aayii fedha addunyaan guutuun du'aayii feena sudee isinleen du'aayii fedha sila harkate numa barbaada sii galte namu haajamaadha rabbitti guyyaa takka guyyaa du'aayii goonee sagantaa takka inshaallah. Ati piroogiraama waan sii galtee asirra hojjennuu fi waan TV irratti hojjennuu jira adda addaa san silaa TV irratti godhuu feena maaliif jennaan TV irratti waan hawaasa addunyaa fayyadu dubbachuu barbaanna kanarratti warra faloora hangumaa na jala jiru kanaa fi sheer godhuu harka saniifuu warreen na jala deemtan kun hundinuu rabbi fayyaa barakaa umrii riskii isinii haa kennu jaalala gammachuu isinii haa kennu warreen qarara yookaan xarafarra jirtan rabbiin harka qabee isin haa baasu rabbiin furmaata namni yaaddoon ittiin jirre hin jiru wallaahi rabbi yaaddoo isin haa baasu namni cinqiin ittiin jirre hin jirtu wallaahi rabbi cinqii isin haa baasu yooni rabbii jecha garaan kiyya qulqulluu ta'ee isin hin beeku rabbii jechaan isin jaaladhe rabbiin kiyya naa qeebale wallaahi guyyaa irratti du'aayin isinii godhee jira rabbiin fayyaa gaarii umrii barakaa isinii haa kennu warreen sii galtee miti haajaan isaa dura faffacaate hunda rabbi walitti haa qabuu fi nama sii galtee miti haalli isaatii fi wanni isa yaachisu hundinuu harkitee miti dura deemu jirtu rabbiin dhaabee fi waan san keeti jee rabbi harkatti haa kennuu fi hundi keessanuu tana isin hin jenne inshaallah sagantaa biraa bareedduu tan addaatiin naafi obboleessi kiyyaas yeroo wal arginetti akkanatti isinii dhufna yookaanis anuma qofaan dhufa saniifuu shaayii fi bunallee hedduun kan inni har'a keessummaa haala xiqqaadhaanii hin taane isinii kun warri peejii kiyya hordofu inshaallah gabaabdutti kanarra wal argina mee dhaamsa dhumaa maal jettaan? Dhaamsa dhumaa dhaammanne bara. Du'aayii gootullee assalaamu alaikum jettus. Insha Allahu ta'ala wanni dhaammannu gaa guddaan akkuma hawaasni keenya gartee koo qabaatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee warra akkanumatti addunyaa irratti illee wal kabajee waliin deemee waliin jiraatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkanumatti gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala warra asii walitti qabame kanaas hundaaf rabbiin warra caffee jannataa Amiin amiin. gaaddisa jannataa Amiin Allah. jalatti warra qabu rabbi nu haa godhu insha Allah. Amiin Allahumma amiin. Warra gartee aduun gaafa gartee silaa miila takka dhiyaattu san Allahu akbar. aduun ilma namaatti gartee gaafa qiyaamaa san qadraa miili takka dhiyaatti. Miili jechuun dhukkubbii maayila takka ta'uu mala jedhan ulamaa'in yookaan ammoo maayila gartee ija harkaa ta'uu malte jechuudha. Ammoo aduun ni dhiyaatti. Ilmi namaa kun qadrii yookaan ammoo haga gartee silaa dilii isaatiin hurkaa isaa keessa dhaabbata jechuudha. Guyyaa san gaaddisa tokko malee hin jiru. Gaaddisni san gaaddisa gartee rabbii malee hin jiru jechuudha. Isa. Rabbii warra gartee isaa sin jala dhaabbatu rabbiin nu haa godhu. Amiin. Rabbiin warra gartee gaaddisa isaa sin jala dhaabbatu rabbiin nu haa godhu. Amiin Allahumma. Utuu hundaa'u warra gartee isaa jee wal jaalatu dhugumatti gartee gaa namni hoggaa kheyri takka dhagahe kheyri wal dhageessisaa waliif dabarsaa insha Allahu ta'ala warra gartee akkanumatti walitti qabamee akhiratti illee gartee hojii qabatu rabbiin nu haa godhu. Amiin Allahumma amiin. Ka rakkoo qabu rabbiin rakkoo haa baasu. Amiin Allahumma. Ka gartee silaa nama rakkoo ati hin beekne jira gartee ka silaa ka ati hin beekne ka qoon qabne ka rabbiin sirraa qabee taa'u jiruun achumatti rabbiin nurraa haa qabu jechuudha. Amiin. Balaa karaa rabbiin nurraa haa qabu. Amiin. Balaa samii rabbiin nurraa haa qabu. Amiin. Balaa gartee silaa ilmaan dhuftu rabbiin nurraa haa qabu. Amiin. Nurraa haa qabu. Amiin. Balaa gartee addunyaa tana hundaa rabbiin nurraa haa qabu. Amiin. Fitnaa addunyaa fi akhiraa ta gartee kheyrii hin qabne rabbiin nurraa haa qabu insha Allahu ta'ala. Amiin Allahumma amiin. Tanuma jennaa gaati. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.